Salaata asriidha. Saffaa lama jira. Kam? Salaata asriidha. Saffaa lama jira. Saffaa lamaanuu warra gurraa hin dhageenyetti hidhatee jira. Imaamni yoo quraana dongore eenyu deebisa? Guyyaan 77 guyyaa 77 ka haadha warra keetitti dabalamuun hin taane yookaan hin hayyamamne guyyaa kami? Guyyaa 77 ka haadha warra keessanitti dabalamuun hin taane guyyaa kami? Gaafiin itti aantu namni ijaan hin agarre yeroo tokko ijaan arga. Yeroon sun yeroo tami? Namni ijaan hin garre jaaman jechuun namni ijaan. Keeniyaan hanga tokko jijjiirama qabdi. Gibts hanga tokko jijjiirama qabani. Nuti uummanni Somaaliyaa keessa jirru kun hedduun keenya faffaca'oodha. Faffacaanee jiraanna. Jireenyi faffaca'uu kun bu'aa nuun qabu nutis nuun baasu. Kanaaf osoo walitti dhiyaannee jaalala walii qabaannee wal dhageettii walii qabaannee odeeffannoo wal qabaannee nutti wayya jedha. Garuu immoo karaa odeeffannoo adda addaa kanaan gara yuutuuberaa haa ta'u gara FBTinis haa ta'u hedduu nuti addunyaarraa fagaatudha. Addunyaarraa fagaannee jira. Umurii nu haa dheeressu, imaana ibaada nu haa kennu. Ramadaana kanallee soomannee ka bara dhufuutiin ka bara hundaatiin rabbi nu haa ga'u. Akkanatti argatee bara hundaa'u walitti dhufnee wal geennee wajji taa'u teenya tana rabbiin maqbuula nu haa godhu. Warra argitee bara hanqatuu miti bara guutuu guutuu deebi'u rabbi nu haa taasisu. Bismillaahi rahmaani rahiim nu jennee rabbi nuuf haa jedhu. Obboleeyyan keenyallee saahiboon keenya hundaa'u ka argitee ka duraa wal beenyu fi ka duraa wal arginellee rabbiin argitee bakka isaan Jenna insha Allah gala ummata islaamaa addunyaa gubbaa jirtan hundaanuu baga isinin gahe jenna. Dabalataan ummata Oromootiin baga iida kanaan isin gahe jedha obboleeyyan keennaa fi saahibtoota hundaanuu. Alhamdulillah baga rabbiin Iidul Faxriin nu gahe ummata immoo ummata Oromootii fi ummanni keenya guutuun akka kinniisaa haa taanu jedhee hin gammada. Osoo akka kinniisaatti taanee waliigaltee uumanne waa hundarra qilleensa irratti illee waa wal hordofne bareeda natti fakkaata galatooma. أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا والصلاة والسلام على رسولنا القائد فاظفر بذات الدين تربت يداك وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا الله تنشط فموت خلق كوني إسلام ما نتبانا وقرشه نصر ديني يا الله تنشط فموت خلق كوني إسلام ما نتبانا وقرشه نصر ديني الحمد لله يا ربي موت جداري الصلاة والسلام على خير البشر والي وأصحابي والتابعين الأخيار كراها كيف كرتي من النجاري سنة نبي كثير ردي مهن غرغاري قلبي كنيان بهاري أكا خاتم ديني إسلام ماني بران وغرغي نبيني Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaa si biraan qabnu amma sondinuu keessaa sitti feetu kadhannu taqwaadha fi imaanii tabaata. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jira jirtu hordoftoota kabajamuuf jaalatamu nageenyi kenna kan jaalaaf kabajaa iddoo isin sana qabachaa Eid Mubarak warra baranaa kan bara hegeree warra baranaa kan bara hedduu taqabbalallahu minna wa minkum a'maal saalihaat dalagaa teena rabbi nur haa qeebalu anaaf soomantan anaaf salaata rabbi nun haa jedhu arran tana qophii iidatii fi wal qabamnee jirra insha Allah mana obboleessa keenyatti wal qabamnee jirra mi amman tana barnaamija keenya eegaluun duratti obboleessa keenya Ismaa'il Ibrahim du'aayiidhaan nu bananii gara isaatti isin dabarsa. بسم الله بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين baga walgeettii teenya tana walgeettii barakaa rabbii nuuf haa godhu walgeettii teenya wal jaalala jaalala rabbii nu haa kennu rabbiin fayyaa nu haa kennu umurii nu haa dheeressu imaana ibaada nu haa kennu ramadaana kanallee soomannee ka bara dhufuutiin ka bara hundaatiin rabbi nu haa ga'u akkanatti argatee bara hundaa'u walitti dhufnee wal geennee wajji taa'u teenya tana rabbiin maqbuula nu haa godhu. Warra argitee bara hanqatuu miti, bara guutuu guutuu deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim nu jennee Rabbi nuuf haa jedhu. Obboleeyyan keenyallee, saahiboon keenya hundaahuu, ka argitee ka duraa wal beenyu fi ka duraa wal arginellee, Rabbiin argitee bakka isaan jiranitti fayyaa haa kennuuf, imaana haa kennuuf, ibaadaa haa kennuuf, insha Allah. Isuma irratti hin gaabsaa, saahiba kiyyatti deebisa, insha Allah. Ammaan tana walitti deebinaa jirra. Insha Allah har'aan tana qophiilee xixiqqoo takka qabannee dhufnee jirra, qophii adda addaa jechuudha. Yaada uummata keenyatii fi kan itti aanu hanga tokko gaafii xiqqoo ishee diinii fi karaa duniyaa irraallee gaafiilee lamaan wal gaggaafanna. Ammaan tana insha Allah gara qophiitti wal deemuun duratti xiqqoo ishee yaada uummata keenyatii fi miira guyyaa iidaa kanatti dhagahamee fi waan soomana irra turan waan irraa nu ibsan namoota gaafiilee gaggaafanna jechuudha, insha Allah. Mee gara obboleessa keenya kanatti isin dabarsa. Idaa maal fakkaata? Akkamii inni, akkamii Ramadaanni, akkamii? Mee waan tokko irraa nu jedhi. Uummata keenya kan Oromoo kan magaalaa kana keessa jiranis maal dhaamtan, dhaamtu maal, mee yaadum kee irraa jechuudha. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Inni baranaa, iida baranaa kabara egeree Rabbi nu haa godhu. Kabara hedduu hedduu deddeebineetiin Rabbi nurraa qiblu Rabbi nu haa godhu. Akkasumas warroota amantaa Islaama hordofan addunyaa kana gubbaratti argaman hundaan baga Rabbi isin hin ga'e jenna. Walumaanuu baga Rabbi nu hin ga'e jennaani. Akkasumas warroota haawwota keenya, obboleeyyan keenya, abboota keenya warra biyya keessa biyya jiranis baga Rabbiin isin hin ga'e jennaani. Akkasuma inni kun maasha Allah iida nagayaati, nagayaan salaannee soommanneetiin hin jenne. Insha Allah Rabbiin warra baranaa akkanumatti itti fufeetiin iidaa nagahaa agartee sooma waggaa waggaan itti deebi'ee soomu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu iida bareedaan jedha inni, maasha Allah baranaa, iida baranaa akka bareedatti soomnee akka bareedatti agarteetiin hiineen jechuu barbaada. Mee asirratti gaafii takkaan si qaba. Wanni si gaafachuu barbaade, mee uummata Oromoo kaas keessa jiru, magaalaa tana keessa jiru, akka nama tokkootti, akka dhuunfaa keetti wanni si dhagahame, wanni ati dhaamtuuf maali? Wanni otoo wanni kun tahe, osoo wanni kun nu tahe bareeda itti yaaddu akka dhuunfaa keetti maali? An akka dhuunfaa kiyyaatti uummata Oromoo kanaaf wanni hin dhaamu barbaadu, warroota uummata Oromoo biyya gartee Somaalee kana, biyya Garawwee kana keessa waliin jirruuf, odoo yaada tokko walitti dhufnee waan babbareedaa tokko walii qabannee yaada bareedaa tokko irratti waliin jaaramnee waliin deemne jechuu barbaadatu. Uummata Oromoo kanaan gartee gargara facaanee akkanumatti namootu gargara yookaan luuqa luuqa keessa jijjiraachuurra bakka takka walitti dhufnee yaada tokko waliif ibsannee afaan tokko taanee akkasitti waliin deemne natti tola jechuudha. Hayyee, ammaan tana galatoomi. Mee Muhammad Siraajittiin dabarsa. Muhammad Siraaj, meetis soomarraa haala jirurraa mee waan isa dhagahame nu ibsi. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalaam ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Duraan dursee obboleeyyan kiyya jaalatamtoota kabajamtoota addunyaa kana irra jirtan, warri amantiin tokkootis warri amantiin garaagaraatis, baga Rabbiin nagaa isin gaafadha. Nageenyi kiyya kabajaa kaawwan irraa maddi bakka jirtanitti isin haa ga'u. Hordoftoonni amantii Muslimaa, baga Rabbiin guyyaa Iid Alfaxir waggaa 1443 nagaan isin gahe. Warra baranaa kan bara hegeree, warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nuun haa jedhu isinin jedha. Galatooma. Maama Siraaj, mee gaafii takka lama sii qaba. Gaafii si gaafadhu, fakkeenyaaf akka Oromoo Garaweetti yoo ka jiru taate, fakkeenya Oromoo naannoo kana, fakkeenyaaf Keeniyaa fudhadhu, Masrii yoo fudhatte, Oromoon jirtu hunduu karaa social miidiyaatiin dhageettii qabdi, waa hunda qabdi. Fakkeenyaaf YouTube haa ta'u, Facebook haa ta'u, nafataan namni tokkos yoo kaara ta'u taate addunyaa guututti social miidiyaa waan fayyadamtuuf namni hin beeka jechuudha. Nuti akka Oromoo fakkeenyaaf biyya Somaaliyaa jiru kanatti yoo ka ilaalu taate, chaanaala tokko ka irratti waa waliin jennu, irra waa himannu, itti wal waa irra wanni jennu tokko hin qabnu, fakkeenyaaf karaa social miidiyaa yoo fudhannu taate. Mee waan kanaan maalti fakkaata, osoo akkam ta'e bareeda yaadda, akka Oromoo Garaweetti maal ibsita? Galatoomi. Akka Oromoo Garaweetti wanti anan dhagame tokko tokkoffaa, akka Oromoo Keeniyaan hanga tokko jijjiirama qabdi. Gibsi hanga tokko jijjiirama qabani. Nuti uummanni Somaaliyaa keessa jirru kun hedduun keenya faffaca'uudha, faffacaanee jiraanna. Jireenyi faffaca'uu kun bu'aa nuun qabu, nutis nuun baasu. Kanaaf osoo walitti dhiyaannee jaalala walii qabaannee, wal dhageettii walii qabaannee, odeeffannoo wal qabaannee nuti wayya jedha. Garuu immoo karaa odeeffannoo adda addaa kanaan gara YouTuberaa haa ta'u, karaa FBTinis haa ta'u, hedduu nuti addunyaarraa fagaatudha. Addunyaarraa fagaannee jiraanna. Jireenyaanis nutiin kun uummata irraa gabbu'aadha. Karaa addunyaa irratti dhiyaachuunis hedduu gabbu'aadha. Akki kun nuun bu'aa nuun qabu, nutis nuun baasu. Wanni an dhaamu obboleeyyan kiyya ka magaalaa Garawwee tana keessa jiraannus ka Somaaliyaatis, wanni an isin dhaamu tokkummaan isin dhaama, tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa. Maamad, hedduu galatoomi, hedduu galatoomi. Inshallah ammaan tanas mee obboleessi kiyya Abdul Gaffaar, atis mee yaada keetirraa waan nu ibsitu waa takka lama jedhe. Bismillah, salaatu salaam ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Awwalaan obboleeyyan kiyya, saahibbootan kiyya, baga ayyaana Idul Fitrii, baga ittiin sin ga'e walumaanuu jenna. Jalqaba irratti wannan jechuu barbaade warra magaalaa tanaatii fi warra magaalaa biraatis Oromoo jajjabina hawaa fi kanaafuu galatoomaa isin. بسم الله اللهم صل وسلم على نبينا محمد. بقى أيانا عيد الفطر إسنجي جنة إن شاء الله. وقال أمة الإسلام الدنيا قباجرتن هندانو بقى إسنجي جنة dabalataan uummata Oromootiin baga iida kanaan isin ga'e jedha. Obboleeyyan keenya fi saahibtoota hundaanuu alhamdulillah, baga rabbiin Iidul Fixriin nu ga'e. Uummata immoo uummata Oromootii fi uummanni keenya guutuun akka kinniisaa haa taanu jedhee hin gammada. Osoo akka kinniisaatti taanee waliigaltee uumanne waa hunda qilleensa irratti illee waa wal hordofne bareeda natti fakkaata. Galatooma. عيد المبارك مسلم أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. Guyyaa nyaataa fi dhugaatiidhaati bashannanuudha shari'aa irratti handafriin daangaa rabbii guddaati firaa fi haalii maxxanfachaati baguma geessan guyyaa iidaati, guyyaa iidaati. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. Ijoollee xixiqqoo daa'imman biyya wanni siif qoodu andaamsi xiyya osuma ijoollee diiniin faaya caayaa diin islaam kottaa tattaa'a da'oo godhadhaa diin islaam faaya, diin islaam faaya, da'oo godhadhaa diin islaam faaya, diin islaam faaya, da'oo godhadhaa diin islaam faaya, diin islaam faaya. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى سني. Guyyaa nyaataa fi dhugaatiidhaati bashannanuudha shari'aa irratti handafriin daangaa rabbii guddaati firaa fi haalii maxxanfachaati baguma geessan guyyaa iidaati, guyyaa iidaati. عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى سني، أيام وقا بقى. Hordoftoota keenya ammaan tana sagantaa deemnee deemnee sagantaa gaafii deebii kenne ammaan tana mee gaafii wal gaafannaa gaafiin tun gaafii mana keessatti haa taatu hanga tokko irraa hin wal gaafanna jechuudha inshaallah gaafiin tun ammoo asitti naftu gabdis baanetiin gaafii namoota keenya gaggaafanna jechuudha mee ammaan tana gaafiidhaaf gaafiin gaafii mana keessatti ni gaafadha abbuma dandee keessa deebisee balbalu hin jennu jechuudha yaa Qophiidhaaf. Yaa. Ayya. Gaafiin tun wal keessa jirti. Gaafii diinitii fi akkuma gaafii ammayyaa tanatti gaafiin wal keessa jirti. Haa taatu. Gaafiin dura guyyaan 77 guyyaa 77 ka haadha warra keetitti dabalamuun hin taane yookaan hin ayyamamne guyyaa kami? Guyyaa 77 ka haadha warra keessanitti dabalamuun hin taane guyyaa kami? Daqiiqaa daqiiqaa lama daqiiqaa lama walii qabna gaafii gaafii sadii yookaan afur qofa goona jechuudha gaafiin hedduudha yeroo baatiif kaa'an ta'an. Hayya daqiiqaa xiyyaala gaafii torba guyyaa 77 ka haadha warra keessanitti dabalamuu hin taane yookaan hin hayyamamne dhoowwadha akka shari'attis akkuma namattis dhoowwadha jechuudha. Guyyaa kun guyyaa kami? Hayyee gaafii itti aanaa dabarru. Irraa dabarru. Gaafiin itti aantu yaalu yaali. Yaalii barbaannaa mi? Guyyaa ati warraa yookaan deetteette. Guyyaa guyyaa ati warraa deetteette. Akka yaada guyyaatti akka ta'e. Guyyaan sun guyyaa meeqa ta'a? Guyyaa hangam taa'e lakkoofsa guyyaan sun? Kan guyyaa 77n jedhe. Guyyaa 77. Yaada baree jirta hoo? Guyyaa 77. Walitti ta'e guyyaa kana. Guyyaan sun guyyaa meeqa? 40 fakkeenyaaf. 40 ammas guyyaa soomanaa jechuudha soomana keessa. Yes, baree jirta. 70 walitti 40 fi 30 70. Takka takka ammas. Takka yaaluu hin dandeenye. Takkatti natti guuta. Aadaa sani. 77. Guyyaan 77 maashaallah deebisee jirta. 40 da'umsaa 30 soomana wanni kun guyyaa jiraatan hin jennu. Fi torban guyyaa aadaa jechuudha. Maashaallah deebistee jirta. Gaafiin itti aantu namni ijaan hin agarre yeroo tokko ijaan arga. Yeroon sun yeroo tami. Namni ijaan hin garre jaaman jechuun namni ijaan hin garre yeroo tokko ijaan arga yeroon sun yeroo tami. Namni yaalu. Namni ijaan hin garre. Namni ijaan guyyaa takka ijaan arga. Guyyaan sun yeroo yeroon sun yeroo tami. Halkan Yeroo takka ijaan arga yeroo takka. Waqta takka. Fedhu yeroo takka haa argu, fedhu gaafa takka haa argu, yeroo ati yooktii yeroo takka yeroo waqtii takka waa arga namni sun. Ijaan argu jaamaadha inni. Yeroo sun yeroo tam jettee yaadda. La ayee nama yaalta. Namni jaaman yeroo takka ijaan arga, yeroon sun yeroo tam jettanii yaaddan. Ayee yeroon guraa tarru. Nabi Aadam gaaf xiqqaa alayhi salaam maaliin taphachuu ture? Nabi Aadam alayhi salaam yeroo xiqqaadhaa maaliin taphachuu ture? Kubbaadhaan taphata ture. Horofa waliin laaqee akka shimbiraa godhee taphachuu ni ture. Nabi Aadam alayhi salaam yeroo xiqqaa maaliin taphachuu ture? Yaal. Yeroo xiqqaadhaa ijoolleedhaan taphachuu turan. Ijoollee ofii yaamanii. Kophaa isaa jiran. Yaala bareeda. Yaala yaala. Biyyeedhaan taphataa. Biyyeedhaan taphataa ture. Tokkuma kan duraa deebi'ee jira. Yaa. Eh. Yaalta hin deebine. Isin namni yaalu jira? Waan namni waan namni bitatu hin agarre. Waan namni namni bitatu hin fayyadamne. Ka ammoo fayyadamu hin agarre. Huccuu kafanaati. Waan namni bitu hin fayyadamne kan fayyadamu hin agarre. Tu waliin bishaan ceha. Tokko bishaan kana argee ni jiidhes gama bahe. Cehe bishaan cehan bishaan xiqqaadha. Tokko ni jiidhe. Bishaanis argee ijaan bishaan argee jiidhee gama bahee jira. Tokko ammoo bishaan argee hin jiine gama bahe. Tokko ammoo bishaanis hin agarre hin jiines gama bahe. Akkamitti ta'uu danda'amte? Isaan sadii bishaan cehan. Ta dura deemtu ta duraa bishaan argartes jiites gama baate. Ka itti aanu bishaan ajaan arge yeroo ammoo hin jiine gama bahe. Kan sadaffaa bishaanis hin agarre hin jiinellee gama bahee jira. Nami yaalta. Nama sadii bishaan cehan. Bishaan cehanii ka tokkoffaa kun bishaanillee ijaan arge bishaan kana keessa bahe ni jiidhellee gama bahe gamachi bahee qaxxaamure. Ka itti aanu kun bishaan kana ijaan arge ammoo bishaan keessa hin tarkaanfane keessa hin baane hin jiine gama bahe. Ka sadaffaa kunis bishaanis hin agarre ammoo hin jiinellee gama ammoo bahe. Duraanuu gamuu jira. Ka fakkeenyaaf ka amma bishaan argee jiidhee achi ba'e sun nama. Kan mootu bishaan argee osoo hin jiidhin achi ba'e ija. Ka sadaffaas immoo ka duraanuu gama jiru. Ka bishaan argee jiidhee gama ba'e suni bishaan daakee ba'e. Ka lammaffaa immoo bishaan xiqqaatee dhee utaalee ba'e bishaan argeera. Ka sadaffaa immoo bishaan gogee dhee dhufee ba'e. Tanfachaati baguma geessan guyyaa iidaati guyyaa iidaati. Eidul Mubarak Musliimoonni Eidul Mubarak Musliimoonni ayyaana waggaa baga geessanii baga geessanii ayyaana waggaa baga geessanii baga geessanii Eidul Mubarak Musliimoonni Eidul Mubarak Musliimoonni ayyaana waggaa baga geessanii baga geessanii ayyaana waggaa baga geessanii baga geessanii. Ijoollee xixiqqoo daa'imman biyya wanni siif qoodu andaamsi kiyya osuma ijoollee diiniin faaya caayaa.